Ashama harka fuunee dhaggeeffattootaa fi daawwattoota isaa. Ashama harka fuunee dhaggeeffattootaa fi daawwattoota isaati afaan Oromoo kun isaatirraa kan isinii darbu qophii argaa dhageettiiti. Qophii kanarratti oduuwwanii fi oduudhaaf odeeffannoo torban kana keessa darbanii kan biyya keenyaa, saba keenyaa fi naannoo biyya keenyaa ilaallatan irratti xiyyeeffachuudhaaf bal'inaan kan itti deemnudha. Akkuma kanaan har'as oduu kana qabannee kan isinii dhiyaanne an Bafqaaduu Morodaa, Amaanu'eel Mangistuu akkasumas immoo Magarsaa Boonaa raadiyoo isaatirraa isinii oduu qabnu qabannee isinii dhiyaanneerra. Oduu keenya har'aa keessaa kan dura Amaanu'eel nu ilaalu. Akkuma beekamu gidduu kanagaa muummichi ministeeraa mootummaa Itoophiyaa biyya adda addaa keessa biyya ollaa Ugaandaadha jalqabuudhaani gara biyya Misiritti deemanii achi keessaa dhimma adda addaa irratti dubbatanii namoota achi kanaan dura mana hidhaa jiranus baasanii fudhatanii galaniiru waan jedhu jira. Kana ilaalchisee akkasumas immoo gara Oromiyaa lixaa gara lixaa keessatti immoo rakkinni torban darbe irratti dubbatamaa ture ammas achuma jira. Amaanu'eel mee kanarrattis waan tokko qaba. Amaanu'eel bakka nagaadhaan dhufte sagantaa kanarratti mee waan harkaa qabdu dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya ibsiiti. Sumaan jalqabna. Tole galatoomi Bafqaaduu. Egaa akkuma ibsite guyyaarraa muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed akkuma yeroo darbee biyyoota adda addaa deemanii gochaa turan guyyaarraas hojii boonsaa hojii baay'ee nama gammachiisu biyya Gibxiin deemuudhaan lammiiwwan keenya mana hidhaa keessa jiran akkasumas kanneen sababa adda addaatiin baqatanii biyya Kaayiroo keessa jiran akka isaan biyya isaaniitti galaniif jecha aeropilaanii kan isaaniitiin namoota 32 fuudhanii biyyatti galaniiru har'a. Egaa kana keessaa wanti baay'ee kan caalaa kan nama dhibus kan badaa nama boonsus kan nama gammachiisus dubbii namootni lamaanii ijoo dubbii ta'ee ooleera guyyaa har'a. Innis Koloneel Abbabee Garasuuf akkasumas Yoonaataa Deebisaa nama kanaan dura bu'uureessa aadaa ture jarreettan kullachan Koloneel Abbabee Garasuun filannoo bara 1997 wal qabatee akkuma hundi keenya yaadannu bara 1997 mootummaan Ihaadig yookiin Addawaawiin filannoo gochuudhaaf karaa saaqame kanatti fayyadamuudhaan paartileen biyyoolessaaf paartileen naannoo filannoo kana irratti hirmaataniiru. Filannoo kanas ni mo'an. Dhumarratti garuu Addawaawiin qophee isaa sababa hin qabaannee fi keessumaa Iwaad aangoo dabarsee kennuudhaaf qophee sababa hin taaneef deebisee sagalee uummataa kana humnaan cabsuudhaan isa mo'ame mo'eera jedheetti fuunsaa waa'ee yaadatamudha. Kanuma wal qabateetti egaa Koloneel Abbabee Garasuun jeneraal maal galchuufaa ta'anii dhimma kanatti mufachuudhaan biyya kana keessatti jijjiiramni uumamuu qaba. Biyya kana biyyi kun keessatti dimokiraasii ragga'uu qaba. Biyya kana keessatti uummatni biyya kana keessa jiraatu nama qaama filateen buluu qaba. Ilaalcha jedhuun raayyaa waraanaa keessaa loltuu hedduu fudhatanii gara Eertiraatti ce'aniiru. Gara Eertiraatti ce'anii booda humna abaa wajjiniin humna abaa Eertiraa jiru wajjiniin walitti makamuudhaan socho'aa turanii akka carraa ta'ee abaa keessatti bakka lamatti qoodamiinsi uumame jechaan warra jijjiiramaaf shanee gidduutti jechaadha. Egaa jarri kun Kamaal Galchuun faan qaama warra jijjiiramaa turanii Abbabee Garasuun Koloneel Abbabee Garasuun illee sana dura kan isaan keessaa ba'anis haa ta'u malee booda irratti warri jijjiiramaa kun dadhabaa deemuudhaan mo'amanii shaneen olaantummaa fudhattee sana booda Koloneel Abbabee Garasuun biyya magaalaa Asmaraa kana keessa bara dheeraadhaaf eega jiraatanii booda
egaa gara Kaayirootti deemaniiru. Kaara Kaayiroo kan inni deeme ji'a qaamee keessa bara 2009 irratti Koloneel Abbabee Garasuun yeroo magaalaa Asmaraa turanittis sagantaa isaatii irratti sagantaa tsattitaa haayilochi kan jedhu irratti hojjechaa akka turan isin yaadatamaa. Haa ta'u malee egaa Dr. Abiyyiin guyyaa irraa nam kana biyyi kee biyyuma keeti jechuudhaan biyya isaaniitti akka isaan deebi'anii galan godhaniiru. Kun waan baay'ee nama boonsudha. Gama biraan ammoo Yoonaataan Deebisaa jechaan bu'uureessaa Dhaadaa'oo ture waggoota darbaniif biyya Eertiraa keessa tureera. Dhaadaa'oon yeroo sana akkuma hundi keenya yaadannu egaa chaartarichaa booda Itoophiyaa keessa egaa chaartarii booda uummanni Oromoo sirna jiruun acumaa dhiitamaa sarbamaa mirgisaa sarbamaa ajjeefamaa ture. Kun hundumtuu sammuun isaa saba fudhachuu hin dandeenyeef Yoonaataan aangoorra jiru. Aangoo kanarra uummanni koo uummanni an bakka bu'aa jedhu yeroo inni sirna dimokiraasii hin argannu taanaan qabsaa'uun qaba ilaalcha jedhuun aangoo sana dhiisuudhaan gara qabsootti dhufeetti makameera jechaadha. Gara ABO'tti jechaadha. Waggoota 20 darbaniifis egaa qabsoo kana keessas tureera. Booda irratti bara 2007 akka lakkoofsa Itoophiyaatti gara Kaayiroo deemeera. Innis gaara guyyaarraa Dr. Abiy Ahmed nam kanas biyya isaatti akka inni galu godhaniiru. Akkasumas ijoolleen gama adda addaatiin dhimma siyaasaa wal qabatee kan biyya isaaniitii baqatanii kan Sudaaniin keessa turanii gara Kaayiroo gara Gibxiitti gochiidhaan qabamanii warroonni mana hidhaa keessa turanis namoonni hedduun har'a akka isaan bilisa ta'anii Dr. Abiy wajjin gara biyya isaaniitti galaniiru jechaadha. Dhimmi kun maanni isa jedhu gaafa ilaallu Dr. Abiyyiin dhuguma biyya kana keessatti araarra akka ta'u dhuguma kabaja lammummaa Itoophiyaa qabaa lammii Itoophiyaa kan kabaja qabaatuu fi jabeessanii hojjechaa jiru jechuudha. Kun dhugumatti waan baay'ee nama boonsudha. Gochi kun immoo gochi kun qaamota gocha kanatti hin gammannes jiraachuu danda'u. Sun dhimma biraa ta'a. Haa ta'u malee garuu isaan akka hoogganaa biyya tokkootti akka nama qabsoodhaan dhalatee tokkootti akkuma hundi keenya yaadan Dr. Abiyyi kan gara qaama aangoo kanatti kan fides qabsooma qeerrooti. Ammallee taana namni kun dhuguma imaanaattiin aangoo irratti dhufan kana hojiirra oolchaa jiru. Gama biraan immoo uummata birattis wanti isaan hojjechaa jiran waan baay'ee isaan boonsuuf deeggarsi kan godhamuu fi qabu natti fakkaata. Gama biraan dhimma waa'ee Harargee kanaa wajjin naannoo Harargeetii fi naannoo Harargee kana keessatti mul'achaa jiru. Akkuma hundi keenya yaadannu kana dura karaa suukanneessaa ta'een Liyyuu Haayiliin naannoo Sumaalee kan Abdiilleetiin kan hoogganamu lammii Oromoo miliyoona tokko ol qe'ee qabeenya isaaniirraa buqqaaseera. Lubbuu namoota hedduu wareegseera. Rakkoo hedduu qaqqabeera kun waan yaadannu hundi keenya. Haa ta'u malee wanti kun ammallee taanaan xumura hin arganne. Akka haaraatti naannoo Cinaaqsan bakka jedhamutti liyyuu poolisii Liyyuu Haayiliin kun weerara uumteen namoonni gara naannoo 1,000 mana isaaniirraa buqqa'aniiru. Akkasumas manneeleen hedduun loltuu kanaan akka gubatu godhameera. Gama biraan ammoo araddaalee adda addaa keessattis egaa namoonni miidhamaniiru qabeenyis barbadaa'eera jechaadha. Kanumaan wal qabatee liyyuu poolisiin kun as dhufuudhaan gara Harargee lixaa kanattis immoo deebisanii naannoo Meessootti bakka Bareedaa jedhamutti namoota 3 ajjeesaniiru. Amma maanni dhimmi kun isa jedhudha kan ilaalamuu qabu natti fakkaata. Kana dura namoonni miliyoona tokko ol ta'an qe'ee qabeenya isaa irraa buqqa'aniiru. Naannoo dhalatanii guddatanii deebi'uu hin dandeenye hanga ammaa irratti rakkoodhaa fi uummata Oromoo qofatu gargaaraa jira. Waan kana ammallee taanaan jirreettan kun jireenya tasgabbaarra jiraachuu hin dandeenye. Wanti kun namni kamiyyuu taanaan immoo biyyattii Itoophiyaa jedhamtu kana keessatti lafatti dhalatee guddate irra jiraachuu mirga qaba. Ammallee jiru kun deebi'anii bakka isaatti hin deebine. Wanti kun ammas furmaata hin arganne. Tarii wanti kun maalirraa dhufaa jira? Maanni maddi wanta kanaa keessumaa nammaa kun inni kanaan duraa akka hundi keenya beeknu isa booda jijjiiramni baay'een dhufeera biyya keenya keessatti. Tarii nammaa kun immoo maali? Isa jedhu irratti tuqaa sadan tokkoon ilaaluu barbaada. Inni tokkoffaan akkuma hundi keenya beeknu warroonni humna jijjiiramaa maangoorra Dr. Abiyyiin faan adeemsa ni deemaa jiru kana qaama kanatti warroonni hin gammanne qaamoleen ta'e tokko ni jiru. Tarii warra qaamoleen kun akka tasgabbii hin uumamne akka biyyattiin kun arrestii taatee jirti jedhamuudhaaf kana fakkeessuudhaaf shira isaan xaxaa jiranii.
kun akkuma beekamu yeroo adda addaas ka'aa ture naannoon Sumaalee adda durummaadhaan ergama loltuu Hiwaatiin kennamuuf kan naannoo keessatti raawwatamudha. Ammallee taanaan walitti bu'iinsi uumamaa jiru wanaa hojii wal qabatee shirri Hiwaat naannoo kana keessa sirriitti akka naannoon akka biyyittiin Itoophiyaa jedhamtu kun eega Dooktor Abiy aangootti ba'anii booda akka hin tasgabboofne fakkeessuudhaaf waan jabaatanii hojjechaa jiran fakkaata. Inni biraan egaa akkuma beekamu humnootni keessumaa loltuun waraanaa kan hooggantoota loltuu kan ta'an miseensonni Hiwaat kun naannoo kana daldala kontirobaandii geggeessuudhaaf saamicha adda addaa geggeessuudhaaf naannootti baay'amanidha. Kanatti tasgabbaa'aan naannoo laataa daldala isaanii kana jabeessanii deemsuudhaaf saamicha isaanii sana akka barbaadetti geggeessuu hin danda'u. Kanaa jecha jarri loltuun kun haa ta'u jedhanii waan kana jabeessanii kan isaan hojjechaa jiranii. Dhimmi wanti jedhus ni jira. Inni biraan ammoo akkuma hundi keenya yaadannu naannoo Sumaalee kana keessatti torban lamaa sadii darban kana qabsoon dargaggootaan jalqabe jabaatee itti fufeera. Abdiillee aangoo nuuf gadhiisu jedhamaa jira. Tarii abdiillee mataansaa akka namoonni qabsoo isarratti geggeessaa jiran kallattiin isaa akka jijjiiramuuf jecha beekaa walitti bu'iinsa uumuudhaan nuti kun rakkoo keessa jirra. Uummata Oromoo wajjin rakkoo keessa lixeerra jedhee akka dargaggoonni kun akka isaan qabsoo isarratti jalqaban kana akka isaan dhiisaniif jecha kallattii qabsoo ibsuudhaaf waan jedhee waan gochaa jirus ni fakkaata. Kana gama biraan ammoo egaa naannoo Hararittis magaalaa Hararitti naannoo Hakiim jedhamutti lafa investimentii Hakiim jechaan magaalattiidha kan kiiloomeetira xiqqoo ta'e bahee kan lafa jirudha. Naannoo kana bal'inaan kan jiraatan dhalattoota saba Oromooti. Bakka kana investimentiidhaaf kennuusaan wal qabatee namoonni naannoo nuti bakkee kun lafa nuti irra qonnee jiraannu lafa nuti jimaa keenya lafa nuti irra qotannu saba ta'ee fi illaa nu dhimma jedhu wajjin wal qabatee walitti bu'iinsi uumameera. Walitti bu'iinsa kanaanis namni aarii keessa seenu mira keessa seenuudhaan gamoo obbolee bulchaa pirezidaantii naannochaa kan ta'an gamoo isaanii irrattis dhagaan darbatameera. Kanumaan wal qabatee rakkoon naannoo kana keessa jiru immoo rakkoon guddaan tokko jira naannoo kana keessumaa naannoo Harar kana keessatti. Innis maanni akkuma beekamu naannoon Harargee kun naannoon Harar jedhamu kun ulaagaalee kamiinuu naannoo ta'uu naannoo hin dandeenyedha. Akka lakkoofsaatti inni fudhanne total population naannoo zoonii naannoo Hararee jedhamu kana keessatti baay'inni dhalattoota saba Oromoo persentii 56.4 ta'a. Akka inni saba Amaaraa persentii 22 Hararee kan jedhamu garuu persentii 8 qofa. Amma asirraa dubbiin interesting yeroo hundumaatti magaalattii kana keessatti wanti naannootti kana naannoo Hararee jedhamtu kana keessatti kan yeroo hundumaa maanni akkamiin gama kamiin baay'inni uummata isaa total population irraa persentii 8 qofa kan qabu sabni tokko akkamiin naannoo ta'uu danda'a. Akkamiin qooqisaa qofti akka achi keessatti hojjetamu waajjira biiroo waajjira gaafa deemtu kan ittiin hojjetamuu danda'u afaan qooqaa Hararee qofaa. Namni tokko mana waajjira mootummaa keessatti qacaramuudhaaf qooqaa Hararee danda'uu qaba. Garuu akka lakkoofsaatti inni fudhanne persentii irra caalaa kan achi keessa jiraatu achi keessa jiran keessa saba Oromoo jechaan. Dhimmi kun yeroo hundumaa gaaffii intarastii kan kaasaa ture. Gama biraan ammoo yeroo qabsoon waggoottan lamaan darban yeroo qabsoon geggeeffamaa ture naannoo Oromiyaa keessa geggeeffamaa ture keessumaa naannoo Fadiis kan jedhamu achuma magaalattii Harar keessaa xiqqoo ishee baay'ee bakka jiru irratti humni addaa naannoo Hararee kun uummata Oromoo qabsoo uummata Oromoo kolaasuudhaaf jecha namoota baay'ee miidhaa turanii yaalii adda addaa gochaa turan. Yeroo labsiin muddamaallee hin jirretti nuti qofaa keenya naannoo keessatti labsii yeroo muddamaa ni labsina hanga jedhan irra gaariidha. Qabsoo uummata Oromootiif takaallaa guddaa ta'aa ture jecha naannoon kun jechaadha. Kana egaa kanumaan qabaan bafkaadhu. Galatoomii Amaanu'eel egaa Amaanu'eel yaada oduu gara ba'a Oromiyaa yaada namootaan irraa walitti qabamee argame
naannoo sanarra argame walitti qabee waan jiru nu ibseera. Caalaan isaa egaa kan inni irratti nu ibse waa'ee daawwannoo muummee ministeera Itoophiyaati. Akkuma jalqaba irratti dubbate muummee ministeeraa kun Dr. Abiy Ahmed daawwannoo isaanii kan jalqaban Ugaandaa irratti. Daawwannoon kun daawwannoodhuma dippiloomaasiiti. Ugaandaa irratti jalqabanii achi gara Misrii deemanii yeroo ammaa akkuma hundi keessan beektan Misrii fi Itoophiyaa gidduutti wal dhabiinsi jiru waa'ee dhimma hidha laga Abbayyaa sanarratti ijaaramaa jirudha. Laga Naayil jechuudha. Laga Naayil kun immoo biyya Ugaandaas keessaa fedhii qabdi, intarestii qabu jarrisi. Isa duwwaatti hin ta'in yoo yaadattu taatan dhiyeenya kana sagantaadhuma kanarratti kan akka dubbannetti pirezidaantiin biyya Ugaandaa Yoweri Museveni Al-Sisi pirezidaantii biyya Gibsii biyya Misriin affeeranii turani. Affeerraa sanarratti maal jedhanii waamanii kottuuti biyya burqaa Naayil lafa Naayil burqu kottu sirriitti agarsiifnaa jedhanii waamanii kanatu haayilaayit ta'eetu dubbatamaa ture. Kan isarraa darbe immoo Ijiptii fi Ugaandaan Misrii fi Ugaandaa yeroo ammaa karaa loltootaatiinis Misrii Ugaandaa keessatti Kaampaalaa keessatti biiroo banattee jirti. Militarii attaasheen isaanii biiroo banatee waajjira banatee Ugaandaa keessatti hojjetaa jira. Waan kana biyya Afrikaa keessaa iyyuu biyyoota biraa keessatti qabaachuu jaraa hin beeku. Waliigaltee guddaa walitti siqeenya guddaa qabu Ugaandaanii fi Ijiptii. Jarri kun immoo influensii adda addaa uumuu danda'u jedhameetu yaadama. Egaa maaltu jira Ugandaan kan yeroo ammaa rakkina Sudaan kibbaa keessatti godhamaa jiru keessaas akka harka qabdu yaadatama. Kana fuula booddee ilaaluu hin dandeenya. Nageenya dhabuun Sudaan kibbaa kun immoo Itoophiyaa irratti balaanni uumu waan beekamudha. Kanaanis wal qabatee akkuma waliigalaatti laga Abbayyaa kana ilaalchisee muummichi ministeeraa Itoophiyaa kuni warra Misriitii wajjiniin akka mari'atanuu abdii qabnaa. Haasaa godhamaa jira. Kana keessattis immoo hidhaa kana ijaaruu keenyaan uummata Misir irratti wanti ga'u hin jiru. Naamanuu qabdu jedhanii waa baay'ee dubbataniiru, kakatanii dubbataniiru. Kanarratti haasaarraa kan darbe maaliin waliigaltee akkamii hidhanii waliigaltee akkamii irra gahanii waan jedhu ifatti wanti ba'e hin jiru yookaan immoo yeroo ammaa wanti nu ga'e hin jiru. Wanti caalaan itti dubbatamaa jiru akkuma Amaanu'eel Ammad sila dubbatetti kan Dr. Abiy achi keessatti godhan keessa hidhamtootaa fi baqattoota biyya magaalaa Kaayiroo keessa jiran keessaa hamma tokko fuudhanii manatti galaniiru. Akkuma beekamu Oromoonni kumaatamaan lakkaa'amanutu Kaayiroo keessa jiru, baqatanii jiru. Egaa jara sana hundumayyuu fuudhanii deemuu waan isaan hin dandeenye hin beeknu. Warruma mana hidhaa ture duwwaa fuudhanii deemanii ta'uu danda'a. Kana keessaa warri kanaan dura biyyuma sana keessatti hojii mootummaa irra turan keessaa namoota ciccimootu turanii. Kana keessaa tokko obbo Yoonaataan Dhibbisaati. Akkuma beekamu Yoonaataan Dhibbisaa namoota OPDO hundeessan keessaa nama tokko. Amma biyya dhiisanii bahanitti biyya Jarmanii dhaqaniitiyyuu achitti OPDO yookaan mootummaa sana ganuudhaan ABO'tti makamanii. Amma sanatti garuu humna nageenyaatiif yookaan humna tikaa naannoo Oromiyaa booddee obbo Lammaa Magarsaa qabatan sanaayyuu hoggataa turanii. Taayitaa guddaadha wanti suni. Achirra turanii sana dhiisaniiti kan Jarmaniin gaafa deeman ABO'tti galanii achi immoo biyya dhaqanii Asmaraas wajjiniin turaa wajjiniin waliigaltee dhabuun uumameeti ta'a. Isaa fi riippoortii of harkaa hin qabnu amma waliigaltee dhabuu jaraa waan irratti uumame. Achi deebi'anii biyya Misrii taa'aa turanii amma biyyatti deebi'uu isaaniiti. Isaanis
Kan biraammoo akkuma yaadatamu yeroo tokko Jeneraal Kamaal Galchuu, Jeneraal Haayiluu Raggaasaa, Koreel Gammachuu Ayyaanaa, Koreel Abbabee Garasuu loltoota gara 400 ta'u fudhatanii Tigraay irraa gara Asmaraatti deemanii turanii. Achi keessaa jarri sabaa'ootti makamanii loluudhaaf abaa'oo gargaaruudhaaf jedhanii turanii. Ammas waliigalteen hin uumamne hin argamne fakkaata addaan faffaca'anii. Jeneraal Kamaal Galchuu akkuma beekamu dhaaba biraa dhaabanii hoogganaa jiru dhaaba kaa'oo jedhamu. Koloneel Jeneraal Haayiluun immoo abaa'oo tokko keessa hoogganaa jiru amma. Koloneel Gammachuu Ayyaanaa achumatti Asmaraatti hafanii abaa'oodhaa wajjiniin jiru. Abbabee Garasuu dhaabuma kamiin keessa iyyuu dhiyeenya kanaa jalqabee dhaaba kamiin keessatti iyyuu hin galle. Asmaraa ture. Asmaraadhaa immoo gara Kaayiroo dhufeetu iyyuu itti achi jiraachaa jiru. Gaafuma amma gara biyyaatti deebi'eera. Jara kana lamman warra political figure jedhamanu kana jara kana Dr. Abiyyi fuudhee biyyatti galeera. Dhugaa dubbachuudhaaf jarreen kanaan biyyatti deebi'uun jara barbaachisaadha. Kaayiroos ta'anii wanti jarri godhanu hin jiru. Qabsoodhaaf hin taane yeroo jaraatti gubaa jiru maatii qabu. Haala kanatti fayyadamanii biyya sanatti deebi'uun jara gaariidha. Egaa kanuma baay'ee waan itti dabalu hin qabu. Kana irratti isa naannoo Harargee sana yookaan lixa Oromiyaa keessatti rakkina uumamaa jiru irratti isa Amaanu'eel kaase irratti Magarsaan immoo itti deemee itti dabaluu danda'a. Maaliif Magarsaan naannoo sana eenyaan beekaa biyya isaa itti dhalatee itti guddateedha. Akkuma kanaan dura dubbadhee achi keessatti waggaa baay'eedhaaf qabsaa'aa ture. Rakkoo ati jiru kana hin ilaalaa. Keessumaa magaala Harar keessatti rakkina jiru hin ilaalaa. Maaltu ta'ee maal gochuus qaba waan jedhu yaada namootarraa calaqqisaa jiru irratti hundaa'uudhaan waan nuti dubbata. Kanatti aansee immoo akkuma beekamu Koongireesiin Federaalistii Oromoo keessatti eega hooggantoonni isaa mana hidhaa ta'anii jarriin gadi hin teenye hin boqonne. Danda'ametti saba ijaaruu irratti hirmaachaa jiru. Bakka adda addaatti biiroolee adda addaa banaa jiru. Kana ilaalchisees Magarsaan binaan waan himuu qabaa. Amma gara Magarsaatti isin deebisa Magarsa. Tolee Bafiqaatu gaariidha. Isin lachuutu bal'inaan keessa deemtanii har'aan tana oduun bareedduun akka odeeffannoo ijootti dubbatamaa jirtu. Takka tan Ministeerri Dr. Abiy Ahmed Kaayiroo irraa namoota 32 if wajjin magaalaa Masri magaalaa Kaayiroo irraa fuudhee galchuutu ni odoo guddoodha. Tan irratti xiqqashoo waniin hin jechuuf barbaadu. Keessattuu baqattoota biyya magaalaa Masrii seenanii hidhaa jiranidha baasuu akkasuma ammallee namoota qabsoo Oromootii fi gumaata guddaa gumaachina jedhanii osoo aangoo mootummaa irra jijjiiranii hedduu hooggana OPDO irraa sadarkaa olaanaa irra osoo jiranii warri akka obbo Yoonataan Bisaatii fi Korneel Abbabee Garasuufaan har'aan tana hireen haalli mijaawaan uumamee Dr. Abiy Ahmedis if wajjin xayyaara if hin deemu wajjin biyyatti galchuu danda'uun kun hedduu waan bareedaadha waan nama gammachiisu. Lamadammaasiin Dr. Nagarii Leencoodha haala kanarratti simachuu isaanii irratti Feesbuukii fuula Feesbuukii dhuunfaa irratti waan barreessee qaba. Baga dhufanii baga galanii namoonni biraalleen warri sababaa qabsoo uummata Oromootiif goona jedhanii haala siyaasaatiif jecha dhiibamanii biyyarraa bahan warri ala jiran warri hafaniis Jeneraal Kamaal Galchuu haa ta'uu Galaasaa Dilboollee akkasuma mallee namoonni biraatis wanti eenyu pirezidaantiin isaanii warri duraanii lamaanis Junaayid Saaddootii fi eenyu pirezidaantii duraa kan ture isaanis ni galuuf ta'an jedhee fuula Feesbuuk isaa irratti maxxansuu fi simannaa gaarii qabaachuun isaatis waan nama boonsuuti. Kanumaafuu hojii bareedduudha. Haala gaariitti keessa baatanii amma gama yaada Amaanu'eel kaase irratti Amaanu'eel bal'inaan lafa kaase haala gartee waldhabbii daangaa naannawaa daangaalee Oromiyaa jiru keessattuu naannoo baha Oromiyaa irratti waan ta'eef waan magaalaa irratti anis sanuma irratti xiqqashoo dabaladha. Amaanu'eel Mangistuudha haala bal'atti lafa kaa'e. Wanni guddaan takka wanni
hubatamuu qabu naannawa amma keessattuu daangaalee Oromiyaa lolli haa gaggeeffamaa jiru keessattuu naannawa Oromiyaa baha Harargeetii fi baha Harargee Oromiyaa kanarratti naannoonni kun xiqqashoo naannawa lolaan jeeqamaa ture bara dheeraadhaaf. Naannawa qaceellotti hubachuu nama barbaachisu lolli gaafa dura jalqaba naannawa kanatti ga'u bara 1963tti gaafa dura 40moota keessa 1948 gaafa British naannoo sanarraa bahee lafa Ogaaden tana mootummaa Itoophiyaatiif harka eega Xaaliyaan ka'ee booda kennee booda 63 uummanni naannoo Ogaaden jiru kuni bulchiinsa Haayile Sillaaseedha ifiin if bulchina jedhanii gaafii gaafatanii bulchaa sanirratti Haayile Sillaaseen eega didee booda lola kaasanii naannoo Waardheer gubbatti lola guddaa eegalaniiti akka riphee lolaatti bobbahaa turan. Bobbaasan mootummaan Somaaliyaa gaafa san 60 keessa bilisummaa waan argatteef jecha mootummaa ijoolleedha amma dura mootummaa humna qabdu miti akkasuma wajjin gargaarsa kennuufiidhaan riphee loltoota san gargaarsa waan kennaniif mootummaan Itoophiyaadha xayyaaraa fi 64tti gaafa 64 lola guddaa xayyaaraa fi taankiidhaan naannoo Ogaaden kana keessatti seentee inumaa daangaa Soomaaliyaallee seentee lola guddaa waan gooteef akkasitti manguddummaan sababa Suudaaniitiin manguddoo ta'anii akka daangaarraan biyyattii lamaanuu fagaattu kiiloo haga takka fagaattu jechuudhaan lolli san qabbanaa hafee jechuudha. Jalqaba lollichi irratti eegalame naannoo sana naannoo kan lolla sanii wajjin walitti hidhaan ammas dabree 77 gaafa Soomaaleen hidhannoodhaan jajjabaattee lola Itoophiyaa irratti banteesi yaada babal'ifannaa lafaa qabaachuudhaan bobbaa guddoo deemaa ture. Yaadni babal'ifannaa lafaa qabaa kuni naannoo sanii fi naannoo Ogaadenii fi akkasumas illee naannoo Soomaalee keessatti ijoo dubbiitii karaa ji'oogiraafiitii fi karaa seenaatiin lafti tuni Awaashii gadiin akkasuma ammallee Arsii fi Baalee fi Sidaamoon keenya jedhanii sammuu ijoollota Soomaalee keessatti mana barumsaa keessatti waan barisaa turaniif jecha wanni kun walitti hidhata qaba. Lama dammaasiin qubsuma amma cinaaksan jedhaniin tanaa keessatti lafi tuni Oromoodhaan afran qallootu qubata gosa afran qalloo jedhaniin keessaa dagaa lafa jedhaniin Baabbilee fi jaarsootu qubata ilmaan dagaa jedhaniin Baabbilee fi jaarsootu qubata lafa tana. Jaarsoon ummata Soomaalee akkuma aadaa Oromootitti gosa girii jedhamtu ilma barcumaa gooteefitti galchitee bara dheeraadhaaf waliin jiraachaa turani. Akka tasaa ta'ee giriin gaafa ilma barcumaa taatee jaarsootti gosa galtee warra jaarsoo galtu gosa jaarsoo keessaa warra dhanqaa jedhanii galte isaanitti galtu yeroo gaafa Haayile Sillaaseen mootummaarra ture Haayile Sillaaseen ture sani gaafa Baalambaraasaa fi Dijjaazmaachii fi Qanyaazmaachii nama shuumansani gosa giriirraa aangoo argattee giriin naannoo jaarsonitti jeeqama guddaan uumamaa ture booda jaarsoo fi girii jidduu rakkoo ture. Gaafa bara 1984 lolli guddaan jidduu ta'e toora nama 850 fa'aatu jidduutti dhumee ture manguddoon waliin baatee lola guddaa ture naannoo sanitti diida waalet jedhanii jijjiga jalaan akkasitti jijjiga amma gaa kililii Soomaalee haa taatu malee lafti silaa jijjigaa jedhaniin tuni akka ji'oogiraafiitti lafa Oromoo keessa jiraatti. Siigat Oromootutu hedduu jiraata gosa jaarsootii fi Baabbilee gama cinaacha lamaan hin jiraata. Jaarsoon gosa galtee isaanii galtee rakkina hojiitti tumate kana firraa gadhiibdee ilaa diida waalet gaheeti. Walitti hidhama qaba. Ammaan tana jarri liyyuu poolisii kun akkuma Amaanuel lafa kaayaatti ergamni bira haa jiraatu. Warra mootummaa wayyaaneetii fi jeneraalonni wayyaaneedhaa haa hidhachiisaa deemanii malee jeeqamni guddaan naannoo san jiru wajjin walitti hidhata qaba. Lolli sanii fi naannoo sanitti hin cinne ija gatiitti ilaalanii bifa tasgabbaa'een sirreessuun hedduu bareedaadha. Uummanni Somaaleetii fi uummanni Oromoo naannoo sanitti uummata yeroo dheeraa waliin jiraate waan san sirreessuuf gaariidha. Lama dammaasiin amma lola ammaan tana taa'ame kana keessatti cinaaksanitti yeroo guyyaa hanga bubulee kana keessatti lola guddaa jalqabamee garuu halee fi arra reengidda guyyaa sadeen deemu kanatti naga'eeyduun Oromiyaattis haleefaa edda galgalaas qoodarraa fudhattee lolli guddaa taa'ame keessatti lubbuun namaa hedduutu gaagama dhufe irra guddaa naannoo liyyuu Somaaleerraa akka oduun ammaan tana jettutti nama 39tu ajjeefame. Kanaafuu jeeqama guddaan naannoo sana jira jechuudha. Akkuma Amaanuel jetti imma lolli biyya san keessatti mormiin naannoo Somaaleetti waan kaatee guddachaa jirtuuf abdii illee gurbaan jaaniin namtii jaaniin pirezidaantiin kun ammaan tana mormii san firraa ukkaamsuu fi akka mormiin san hin mul'anneef tooftaan guddaan inni qabu waraana naannoo daangaa Oromiyaatti banuudha. Kunis mi'eessoo irraa kaasee akkasumatti karaa shinniileetiin cinaaksaniin anniyya keessaan halammaasiin Baalee lafa Baaleetiin lafitu walitti hidhatti
Baaleedha. Baaleen Gujiidhaan Boorana lafa tana cufaa'u lola itti banuudhaaf sagantaa lafaa qabaachuunis oduun jirti. Amma keessattuu guyyaa kaleedha. Naannoo Gujiitti waraana sossoosaa akka jiranitti ni himama. Naannoo Baaleettis akkasumatti waraana sossoosuuttis ni himama jechuudha. Kanaafuu ergamni ammaan tana abdiilleen pirezidaantii irra turuu fi mormii isa biyya keessa jirtu san firraa dhaamsuudhaaf godhaa jiru. Ta duraa tooftaan duraa tana jechuudha. Warri mootummaan wayyaanis akkuma ibsametti Oromiyaa ammaan tana tiimni lammaa qabu kana naannoo gartee jeequmsaa gahuudhaaf naannoo tasgabbiin qabne gahuudhaaf sagantaa lafa kaayamte fakkaatti. Maaliif ammaas naannoo saba biraa warra Gidootii fi warra nagaa waliin jiru Oromoota Gujiitii wajjin wal lolchiisanii yeroo takka takka waggaa Oromoonni Gujiidhaaf irraa ittisuudhaaf tattaafate saboota biraa gargaaranii jidduu seenanii rakkina akkasii uumuudhaanis waan mul'atu. Akkasuma ammallee naannoo Kamisee Wallottis rakkinni kasiisan keessattuu har'aan tana karaa ijjuu soddomaatti lafa jaaniin ijjuu soddomaatiin lolli liyyuu poolisii Affaarii wajjinis lolli akkasitti gaggeeffamaa jiraachuun kuni naannooma kana tasgabbii dhorkuudhaaf sagantaa lafa kaayame fakkaata. Kun egaa wanni guddaan ammaan tana warri bulchisitti Oromiyaadhaa keessattuu lammaan tiimni lammaa kuni waan kana ija gatii kennee fi bobbaa cimtuu godhuudhaan karaa nagayaanis itti hiikamuu saboota wajjinis saboota biraatiin wajjinis rakkinni kan uummannetti bifa siyaasaa ija qaroomina qabduun hiikuun barbaachisaadha. Tanarratti akkasumaan jira. Ta biraa waa'ee Amaanuel Kaase tan lolaa naannawaa bulchiinsa Harariiti. Naannonni bulchiinsa Harariidhaa kuni bulchiinsa Hararii kuni akka namatti lafa kaa'e takka magaalaa Harariitii fi naannoo isii waliin. Reefu Amaanuel Rogga lafa kaa'u wanti parsanteejiin reefu inni lafa kaa'e kan jiru sani parsanteejii naannoo magaalaa Harariiti. Magaalaa Harariitti parsantii 56 Oromoo ta'uu fi 27 akka 27tti lakkaa'amu dhala Amaaraa ta'uu fi akkasuma ammallee sabaa sablammoonnis parsantii 9 sabni Adareedha. Parsantii 7 takka 8 parsanteejii magaalaa Harar jedhamtuuti. Magaalaa Adaree biyyoo jedhaniin magaalaa Hararii parsantii saniiti. Sani alatti Oromoota naannoo san jiran kililii godhuudhaaf jecha Oromoota naannoo san jiran araddaa 17 aanaa hundaneerraa naannoo karaa South West fuudhanii karaa ammaas Infadis kanatti hidhaanii hammarree isaa fi akkasuma ammallee Kombolcharraayis dirree xayyaaraa muranii aanaalee dirree xayyaaraa Kombolcharraayis dirree xayyaaraarraa muranii wantarraa karaa Fadisii fi karaa hammarree isaa raayis muranii maabara gabareedhaa yoo xiqqaate toora 45 gahu magaalaa sanatti ittiin marsanii jiran jechuudha. Yoo sanii wajji walitti hidhaane magaalaa keessattuu Oromoota parsantiin hedduminni irra guddaadha. Oromoota naannoo kanaa wajji walitti yoo dabalan taate irra guddaan uummata Oromoota akkasuma wajjin ammoo osoo dimoogiraafii fi heddumina namaa kana ija gatiitiin ilaalini dhuga saba Harariidhaa naannoo sanitti mirga isaanii eeguufiin waan bareedaadha. Saba tokkollee mirgi isaanii kabajamuun waan bareedaadha. Afaan isaanii aadaa isaanii kabajachuun bareedaadha. Namni hundi bareedaadha garuu saba parsantii 7 takka 8 gahu saboota hedduu kana saboota irra guddaan Oromoo ta'ee Hatti Aanu Amaaraa ta'ee osoo jiru saba kana jalatti hacuucanii aangoo sabni biraa irratti bahuun kun gaaga'ama guddaadha. Rakkina guddaadha. Jalqaba akkumatti bulchiinsi kun itti ijaaramee kililiin kun itti ijaaramee rakkina guddaa waan ta'eef jeequmni kun fuula durallee wanni kun yoo ija gatiitiin suuta bifa qaroomina ta'uun hin finne rakkinaa dhufa. Amma fakkeenyaaf gaafa Haayile Sillaaseen kufee dargiin mareen laaraaf jettee awaajii dachiidhaa labsan namoota naannoo amma hundaneetii fi naannoo kanatti dachiilee qabanii jira. Dachiisan kan qotee bulaan namoota qabeenya dachiidhaan dachii duraan fudhate irraa fudhate ammaan tana dhaabni hablii jedhaniin kan magaalaa bulchiinsa Harargee Hararii bulchuun namoota duraan sababa labsa dachiitti wal qabatee irraa fudhatan amma deebisaa jiraachuutu mul'ata. Akkuma reemu afeefu Amaanuel himitti sababa diyaaspooraa qubachiisuutiinis namoota qotee buloota naannoo magaalaa qubatan amma gaaraa hakim jechuun hammarree isaan ol baatee magaalaa abbaa seenuu deemtu jechuudha. Lafa san Oromootaa qubata. Gaaraa hakim san dhimmata dhiibanii dachiirraa kaasanii manneen ijaaruu fi waan namoota diyaaspooraa alaa itti qopheessuudhaatu argamaa jira. Kanaaf rakkoon uumamte jechuudha. Amma guyyaa kalee
dachii uummata qotee bulaa taa'u irraa baqachiisuudhaaf irraa kaasuudhaaf tattaaffii godhamte irratti uummanni naannoo san jiru dargaggoonni qeeroon lafaa ka'anii hiriira bahanii hiriira san irratti dhukaasni banamee nama 7tu madaa'e namni madaa namtuu irra geessillee kan magaalaa Finfinneetti rifer ta'e kan ergamanii jira. Kanaafuu rakkoo guddootu naannoo sanitti dhalata tasgabbiidhaan eeguu barbaachisa. Amma bulchiinsi Oromiyaa OPDO kan naannoo san jiru jalqaba gaafa kililiin kun jaaramu namni guddaa rakkina guddaa uume tokko OPDO yeroo saniiti. OPDO ammaa jechuu kiyyaa miti OPDO yeroo saniiti. Akkaataan itti bulchiinsi kun itti jaarame. Pirezidaantiin kililii Hararii irraa ta'uu qaba. Itti aanaan pirezidaantii Oromoo irraa ta'uu qaba jedhanii gaafa lafa kaayan sanii rakkinni guddaan uumame jechuudha. Amma lama dammaasiin rakkoon namoota irra guddaa wani hubadhu namoota naannoo sanitti karaa OPDOtiin ichitti muudamanis irra guddaa nama haala naannoo saniitii fi seenaa akkaataa itti kililiin kun itti ijaaramee fi qubsuma naannoo sanii hin beeknetu irra guddaa karaa OPDOtiin irratti muudamaa as ga'e wanni dogoggora guddaadha kan sirraa qabu karaa tiima lammaatiin. Maaliif magaalaa Adarii san keessatti namni parsantii 8 jedhaniin kasilaa Hararii jedhaniin lafa jiru kunuu irra guddaan isaanii uummata Oromoo afaan Adaree dubbachuudhaan afaan Adaree bare malee afaan Hararii bare malee wanna guddaa hedduu qaba. Naannoo san qaceellotti sirratti beekuun barbaachisaadha. Kanaafuu wanni Oromoo naannawa Hararii jiraattuu fi Oromoo Hararii gidduu uummata bara dheeraa bara hedduu uummata waliin jiraate waan ta'eef jecha rakkoo naannoo sanii suuta qabbanaan ija qaroominaa fi siyaasaa bareedduudhaan furmaata itti kennuun bareedaadha. Maaliif jaarmeenii fi hoogganni mootummaa nama jirtuun yeroodhaaf ni jiraatti. Yeroo booda immoo ni hofti akkuma Haayile Sillaasee gaafa Haayile Sillaaseen kufee dargiin kufee akkasumas kan biraa dhufettis jijjiiramanii dhufe jechuudha. Uummanni hawaasni waliin jiru hawaasa bara dheeraadhaaf waliin jiru waaraa waan ta'eef haalli kun bifa tasgabbii siyaasaatiin hiikamuu qabaa jeetiin natti fakkaataan jira. Gara biraatiin egaa ammaan tana ammaaf naannoo magaalaa Adaree sanii sossoonni tokko naannoo karaa dirree xayyaaraatii fi akkasuma ammallee karaa bokkoo magaalaa Fadisirraa ol deemu kuni xiqqaa shororkaa guddaa kan jirti naannoo karaa dirree xayyaaraa faatti guyyaa kaleessa akka makiinaan hin bobbaane akka sossoonni hin godhamne godhaati turan jechuudha. Gara biraatiin karaa jaarmaa dhaabaa Koongireesii Federaalistii Oromootiin bobbaa jirtu irratti dhumarratti yaada kennachuu barbaada. Akkuma Bafaqaa Durree reefu jetti Koongireesii Federaalistii Oromoodha. Jaarmaa dhaabata akka morkitootaatiin beekama keessaa naannoo biyya hedduu madirakii wajjin sossoo hedduu Oromiyaa keessatti dhaaba uummata jaaree sossohaa yeroo dheeraaf as ga'e hoogganni isaaniis bara dheeraadhaaf hidhaa keessaa fi manatti illee hidhamaa turan sossohaa dhorgamaa turani. Eegamma dheengadda yeroo dabartee mana hidhaatii hogganoonni isaanii bahan booda sossoha uummanni isaan simachuudhaaf godhe irratti akka tasaa tahee labsii yeroo muddamaatiin wajjin walirra bu'ee uummata Oromoodhaa kan Baalee fi Hararii fi Naqamteen sangoota qabatee baga rabbi isin baasee baga baatan jechuudhaaf hogganoota Koongireesii Federaalistii Oromoo simachuudhaaf deemu irratti labsii yeroo muddamaa bahee uummannis akka isaan hin simanne akka isaan hin sossoone godhamee haga tokkoof iggitamanii turan garuu akka isaan himanitti haa iggitamnu malee uummata jaaruu fi quunnamtii adda addaa godhaa turre yaani amma eega labsii muddamaa ka'e kana booda immoo bobbaa eegalanii jiranii bobbaa hanga godhanitti akka dura ta'an Dr. Mararaa Guddinaa ibsatti godinaa Booranaatii fi Bahaar Harargee waan hin ta'in godinaa Bahaar Harargee waan hin ta'in godinaalee Oromiyaa biraa hunda keessatti akka waajjiraalee banatanii qaceellotti sirnaan utubatanii lafa kaayatanitti dhaamsa dhaamee jira. Kunis irra guddaa naannoo Ciroo, Shashamannee, Gada Basaasaa, Dodolaa fi akkasumatti mallee Roobee, Asallaa, Hoolataa, Amboo, Gudar, Horro Guduruu, Naqamte, Gimbii, Dambidolloo fi Fiichee akkasumatti Walisoo keessattis bobbaa cimaa godhuudhaan waajjiraalee isaanii sirna gaariidhaan banachuu isaaniiti himan. Sirna kanarratti Walisootii fi kanarratti ayyaana irratti argaman irratti namni Oromoodhaa hedduun simatanii gargaarsa guddaa godhuudhaaf deeggarsa guddaadhaan ayyaana bareedaadhaan simannaa gaarii godhuu fi miidiyaalee adda addaa irratti guyyaa kaleettii fi guyyaa sanbataatis ibsa dabaraa ture. Tanumaafuu gaa yoo haala kanaan deeman waajjiraalee bakka hunda waliin gataniis hojii siyaasaadhaa lafarratti hojjechuudhaa fi uummata qunnamanii filmaata as deemuudhaaf fi qopheessuudhaaf hiree gaarii akka argatanitti mul'ata.
Gara biraatiin ammaas hoogganni isaanii Baqqalaa Garbaattis biyya alaa Noorz Ameerikaa keessatti sosso'aa hawaasa adda addaa Oromoota qunnamaa akka waajjiraalee amma ijaarame kanaafii fi sosso'a biyya keessaa irratti uummanni biyya alaa isaan gargaaru iyyachaa bobbaa cimaa godhaa jira. Tanumaafuu Federaal Koongiresiin Oromoodhaa amma fuula duratti dhawaata kanaayyuu deeme ijaarame amma lafarratti hojjechaa jiru kan OPDO kana chaalenjii guddaa keessa naquudhaaf deema jechuudha. Gara biraatiin gara OPDOtiinis xiqqoo furmaa isaanis uummata biratti dhagahama harkachaa deemu wanni mul'isu guyyaa kaleettiif kaleerraa eegalee walgahii dhaadiyoo naannawa Adaamaatti walgahii eegalanii jiranii akka jaarmaa OPDOtti walgahii eegalanii jiranii walgahii irratti akka Lammaa Magarsaa pirezidaantiin ibsa baniinsaa kennee fi aadde Adaanech Abeebee isiin ibsa kennitetti sirreessa cimaa of keessatti geggeessanii namoota OPDO keessatti yeroo amma dura dabarsan uummata irratti badii hojjetanii fi jeeqama adda addaa kaasan of keessaa qulqulleessuudhaaf akka baallama seenanii itti mul'ata yoo waan kana sirriitti miilaan lafarratti hojjetanii ummatoota ammaan dura maqaa OPDOtiin uummata rakkisaa turan kan saamaa turan kan dachii namaa gurgurachaa uummata illee akka malatti zallamaa miidhaa turan kana yoo sadarkaa gubbaarraa akkuma gubbaarraa if sirreessan kanatti ilaa gadi bu'anii godinaalee fi aanatti sirreeffatan taate uummata biratti fudhatama argatanii waan uummanni gaafii uummataa sirnaan deebisuuf yoo tattaafatan taate isaanis uummata biratti dhaga'itti harkachaa waan deeman fakkaatti dirreen silaa siyaasaadhaa yoo sirnaan lafarratti banamte taate waan fuula duratti agarru taana Bafiqaaduu sanumaan qabarraaf. Magarsaa bal'inaan seenaa irratti hundaa'uudhaanii bara Sillaaseetii jalqabee seenaa naannoo sanarra jiru walitti bu'iinsa amma ammaatti as ce'ee jiru kanarraa eessaa ka'e jedhurraa kaatee nutti himte baay'ee galatoomi. Inni egaa Hararii keessa jiru kun bulchiinsa magaalaa Harar keessa jiru kun rakkina guddaadha. Warri ala Ihaadig dhufan kana warri Hararii isa affirmative action jedhamu kana nuu kennamuu qaba jedhanii wanti kun termii poolitikaati. Namoota saboota loogiin nurra ga'eeraa barumsaanii bulchiinsaanii qabeenyaanii loogamneerraa miidhamneerraa warra jedhamuudhaaf waan namuudha. Wanti kun waan kana gaariitu isatu jirra oole fakkaata. Dhimma jaraa irratti ala keessa jirrus yeroo adda addaa gabaasa adda addaa dhiyeessaa turre achi dhaquudhaanis egaa rakkina kana bulchiinsi amma biyya keessa jiru akkaataa inni itti hiiku beekaa. Kanuma kan biraa akkuma sila dubbanne warra amma biyyatti galaa jiran kana keessa yoonii fi galuu isaanii warra biyya alaa jiran kanaafis warra biyya alaatti kanaan dura baqatanii ba'aniifis gaarantii guddaadha. Kan akka namoota akka Juunaddiin Saaddoo pirezidaantii naannoo Oromiyaa durii kan turan kan namoota Hasan Alii kanaafi warroota biraatiinis immoo gaarantii guddaadha. Gaajjarris biyyatti deebi'u jennee yaannaan namootaan biyyatti hin galinaan jennu itti jajjabeessina. Egaa biyya keessaa yeroo ammaa waan godhamaa jiru irratti kan qabnu oduun qabnu kanuma dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya naannoo biyya keenyaa keessatti immoo maaltu godhamaa jira la jennu yeroo ammaa naannoo biyya sanaa keessatti gaa siyaasni kan ho'aa jiru danfaa jiru bakka lama tokkosumas kan wal qabateedha. Alshabaabii wal qabatee naannoo sana rakkinatu jira. Dhiyeenya kanas loltoota Ameerikaa madeessanii gara nama 4 madeessanii loltuu tokko ajjeesaniiru. Kan biraa immoo dhimma Sudaan kibbaa kana keessa jirudha. Inni ammas karaa adda addaatiin danfaa jira. Waan sana sirreessuudhaaf gidduu kana immoo namni siyaasaa beekamaan Keeniyaa Raayilaa Odingaa Reek Maashaariin wajjin wal argee Reek Maashaariin nama kana hin beektu kanaan dura bulchiinsa itti aanaa pirezidaantii mootummaa Sudaan kibbaa ture wal lolanii Salvaa Kiir wajjin wal lolanii biyya ba'anii yeroo ammaa Afrikaa kibbaa keessa nama jiraatudha. Garuu gidduu kana Raayilaa Odingaatti wajjin wal haasa'anii kallattiidhaan walitti dhufuudhaan Kiir wajjin haasa'uudhaan biyya sana keessa jiru furuudhaaf walitti jiru oduu jedhamu jira. Wanti kun adoolessa tokkoon hawwatu
dubbattuudhaa fi maalii fi adoolessa tokko gamtaan Afrikaa biyya Mooritaaniyaatti walgahii qaba. Achirratti gabaasa dhiyeessuudhaaf fakkaata. Jara lama walitti fidanii iddoon isaa ammaatti hin baramne kanaan dura Itoophiyaa keessatti kan jarri dhufee wajjiniin dubbatu. Akka amma oduun tokko jirutti Itoophiyaa keessatti hin ta'in Sudaan keessatti Kaartuum keessatti ta'a jedhamee yaadamaa jira wanti kuni. Maaliif jarri Ugaandaa Itoophiyaas hin filannee waan jedhu hin beekamne. Sudaan kaabaa keessa ta'uunsaas immoo waan dubbatamaa jiru malee waan addaan bahee jiru miti amma. Kan kana akkuma Sudaan kibbaa kanaan wal qabatee immoo jaarmiyaan mootummoota naannoo sanaa jedhamu kuni immoo innis dhimma kanarratti dubbachuudhaaf jarreen lamman walitti fidee dhimmachi keessaa qabanu Maashaariinis warra biratti fidee Waxabajjii 16tti beellama qaba. Rakkina naannoo sanaa hiikuun barbaachisaadha. Biyyoota lammaniif iyyuu tasgabbiidhaa fi yoo ollaan sun tasgabbiidhaa fi mootummaan tokko tasgabbiin qabaatu. Kan jiru kanuma naannoo biyya sanaa ilaalchisuudhaan wanti jiru kanuma. Egaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota qophii argaa dhageettii har'aa fi kan waan dhageenyirraa waan arginirraa waan arginillee baay'ee caalaan hin jiru waanuma dhageenyirraa dhiyeessine asirratti raawwannaa garuugaa karaa sagantaa keenyaa kanaan isaat afaan Oromoo irraanii sagantaa adda addaa qophii adda addaa qabdina reediyoon isaat afaan Oromoo torbanitti guyyaa 3 darba kanarraayis dhaggeeffadhaa qophiin dhimma keenyaa beektotaa fi ogeessota keenyaa wajjiniin dhimma biyya keenyaa fi saba keenyaa irratti godhamu immoo torban tokko darba argaa dhageettiin jira amma danda'ametti argaa dhageettii kana torbanitti guyyaa 3 isinii dhiyeessuudhaaf yaalla. Oduun idilee immoo guyyaa wixataa jalqabee amma jimaataatti afaan Oromootiin dandeenyetti afaan Oromoo irraa hojjetu afaan keenya guddisuudhaan afaan keenyaan immoo oduu biyya keenyaa fi addunyaa kanarra immoo isiniin gahuudhaaf amma hin tattaafannaa isinis immoo akka nu bira dhaabbattanii nu gargaartanuu isin gaafanna jechuudha. Har'aaf kan asirratti hirmaannee Afkaaduu Morodaa Amaanuel Mangistuutii fi Magarsaa Boonaa teeknishaana keenyaa wajjiniin nagaa isinitti dhaamnaa bakka jirtanutti nu gaannu ta'a amma sagantaa keenya itti aanuun wal arginutti fayyaa ta'a bakka jirtanutti nagaatti.